Ah, mee dhiisi mee mee amman booya dhiisi. Mee hin I know. I know niin beeku. Maal taateen naa boo'uu turte garuu? Ah? Mucaan xiqqaa kana wallaahi. An sumaan jaaladha akkanuma fakkii Mucaa kana. xiqqaa kana wallaahi. Halaas tiitoo kana Hanga warri biyyaatillee warri as keessaatillee viidiyoo tiyya Ati qoy maaliif biyyaa baate warra wallaahi biyyaati dilii irratti illee rabbii. hayyoon tiyya mucca. Wallaahi mucaa xiqqaa kana wallaahi al'aaziim. Ati bar jechuun kaddoo. Kadiir. Waraabee booyu akkasitti ummaa tiyyatti erganii akkasitti ummaan tiyya muciyyoon kiyya maraachuuf deema naan jette sii jecha. Jechuun akka obboleetii akka obboleetii obboleetii teetitti na laaluu turte mii? Hmm? Ah? Maalitti? Indii mucaan xiqqaan xiqqishaan kun maal jechuu barbaadeeti sila? Maal jettee? Har'umallee nan kabaju guyyaa ammaa akka bira dhufe kana dhugaa neetwoorkiin kuni. Neetwoorkiin kee nan hojjetu bara. Haa? Waamirraa gad bu'a abbaa ijoollee lamaati abbaa soddaa ta'uuf maali dhiira nyaattanii fixxanii deemaa dhiira isinii ta'u barbaaddadha. Inde Maali? Deemuu qabu ani daa'imni nan guddisaa. Ani irraan du'ee maa akkanatti nu guddisu. Waamii dhugu wareere waami. Waanta na profaayilii kee jijjiiree ilaale. Bakka kaasi. Roomii bakka keetti deebi'i mucaa ija hin buusiini. Bakka keetti deebi'i. Saayimaa no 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 Haasaa this. keessan haasaa haasaa keessan haasaa Haasaa haasichatti haasaa. kiiloo hin qabne kanaafan calisee sin laala mee haasaa ashii haasaa kee nu xumuri ati haasaa gaarii qabateera. Annaa. Jedha bakka na boodan sinii deebi'a nagaan naa oola. Ishi Tartiiba haadha. godheetani haasaan keessan na kolfisiiseen seenee akka dhugaatti otoo waan gaariidhaan haasoftee masiin gidduu galte waan tokkoon dubbadha jedheetani. Dubartiin Dhume. tokko tokko immoo kan of miitu jirti. Maaliif yoo jettani innaa heerumtee shamarran tokko ofirraanfatti. Ofirraanfatti jechuun koo maalinni maatii hortii, daa'ima hortii, guyyaa guutuu ijoollee hojiin oolti. Hamma ammadha teekinooloojiin kan salattane malee akka haadhotii haadholiin keenya akka nu guddisanitti shamarran gaxarii keessa jiraatan amma Jaalalaan jiraatu. Maaliif jiraatu? Abbootiin keenya illee yoo gara biraas hannas deemanii akkasumallee waan tokko tokko illee uumanii warri kutanis achumatti obsanii achumatti dhoksanii jiraatu. Shamarran ammaan dhalanne nuti kan madaabaraadhaan guddanne kuni baay'ee rakkina qabna. Dhiira bichaa miti rakkina kan qabu dubartoonni keenyas rakkina sila qabanii fi gorsa kan kennuu wal waltajjiitti gorsa kennuun keenya maaliif gorsa kennuun waltajjii jechuun dubartiin tokko tokko mana ishiitiif kan dadhabdu jirti daa'ima ishii guddisuudhaaf mana ishii guddisuudhaaf hir'uu ishii guddisuudhaaf inni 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 immoo ishii faana jiraatu immoo bareeda ishii durii sana barbaada ወይ ደግሞ ይጭ ከሌሰ ባዬ ባዬ ላላ ጅራ ትናንትና እንደዚህ ነበርሽ፣ ዛሬ እንዲህ ነው፣ ራስሽን አትጠብቂም ምናምን የሚያወሩት ነው ወንዶች አሉ። በድራማም እየሰማን ነው። ያ ነገር ቢቀርና ትናንትና የነበረን ፍቅር አብሮ በፍቅር በውዴታ ቢኖሩ መልካም ነው። ሴቶቹም ወንዶችም walumaa galatti shamarranis dubartoonnis dhiirris kabajumaan jaalalumaan waliin jiraachuu yoo ta'e ilaame yoo tole harkaanii yoo gubee fal'aanaan jedha Oromoon. Yoo walii ta'an waliin jiraachuu walii ta'uu baannaan Fuuluma nageenya wal nagaatti gaggeessu. gaggeessuun koomasiin jette boo'uun maal ለምን አስፈለገ? Boo'uunis maal አያስፈልግም። barbaachisa? I don't care. Qoricha dhuguunis ለምንድን ነው maaliif የማለቅሰው? barbaachise? No, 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 no. Of ajjeesuunis Ani immoo- maaliif barbaachise? Dhibamuus barbaachisu. maaliif barbaachise? Marhaaba waan qabana hamsa hamsa kootu ga'een kee kana kana kan walii dhiisan dhiisanii maan salaama. Bakka. እና akkasidha obboloota koo warrumte dargaggoonis qeerroon qarreeni of kabaja of adabaa dhaggeeffattaniittu kana. Soosinaa bira dubartii bira dhaqee na bira dhufuudhaaf hin danda'u. Anna qosa qosa akka saammaa biyya keenya saammaadhaan namni rukutame jira አዲስ kana. ቆሰቆስ እኔ በጣም ነው የሚሸተኝ። ሌላ ሴትን አቅፎ ወደ እኔ የሚመጣ ወንድ መድኃኔዓለም ምስክር እንደግም ነው የሚሸተኝ። ምን እንደሆነ አላውቅም። እንዴት አቅፎ እንደሚተኙ መድኃኔዓለም ይወቅ። አነት ጥራዩ ሳስበው ያመኛል። ሳስበው ያመኛል። እውነት እግዚአብሔር ኒቲ ቀቡ fudhachuus ni taa'afu እንዴት አድርጋችሁ ሴትን የሚጀነጅን ወንድ ነገ እንዴት አድርጋችሁ ነው ቁም ላይ ረፍትዋል የኔም ገረ ከእናትና ከአባት ለባል ነው ታማኝ የምንሆነው ብለን የለ እንዴ? ስለዚህ ወላ ወላ አይነት ጥራ ኩሉ Waami maal jettu mee jara? ሲጋ የለም እንደዛ Dogoggora qabaadhe na deebisaa ijoollee warri dargaggoo akkami warri qeerree. እሺ chaarjii godhadhu nutti deebi'in wayin turra galatoon Ishi, yaada bare galatooma. obboleettii xiyyaa fayyaa ta'i warra dhiiratti fancarraa kenna waami fi asheedhaan ammas hin qofan lama annoon keenya waan ta'eef rakkinni hin jiru. Ashee maal jetta tam haati manaa ta'e takka odoo si jalatti dhiira wa'ii jana jante garaa dasseedha gaafuma si gaafadha. Waamin ajjeesu nuti xiqqaataa jedhe bar waamin nuu deebi'ee jira. Waamin haqa dhugaa nuu kennee jira. Si jammar waamin dhugaarra illee maqeen beeku bar. Obbo. Eeshi. Waamin dhugaa maqee beeku. Anis egaa dhugaa maqu. Obboleessan hooqqatiin bakka maasii hooqsisaa. Hundaafuu. Waami dhagaa asii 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 fara. Naay na sodaateen. Afaan sodaadha. Hundaafuu. Dhaggeeffataan jira bar. Jalqaba mucaa soosinnaa haasaa keessa harkatti qabate bara ishee kanaaf as dhaggeeffadhe. Ishiin nama jabduudha abbo. Dhaloota Baay'ee baay'ee. Dhaloota xaa'oodhaan guddate. Yaada ishii hedduu fudhadheera beektaa. Hawwiiti hawwiin tala jaalmarroo waamiin waamiin nama deemuu miti mee dhaqi kee kan dubbisu waan inni si deebisu argita. Anaa dubbistu ishiin ana. Anaan quba anaan nan argine isa malee. Oh. Anaan dubbistu. Maal maal kafalchiistaan akka. Sani ani silkii haasa'an ture. Adda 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 qabna anaan haa dubbistu dhiisaa. Asheen fedhu Ashee dubbis. Asheen fedhu waamee malee. Anuu siin fixaa anaa dubbisi. Ishii dhaqi kan waamummaa argachuudhaaf ashee jaarsummaa argadhu. Ani rakkina kiyyaan garraa'ummaa rakkoon hin jiru sisoo sii kenna. Kan torban lama hangamiin barbaadda hawwi guyyaa meeqaf sotta waami? ችግር የለም ji'a lama naaf itti galu. Haasaa kana hin jijjiirra waamiin hin jaallanne habiibti. Haasaa kana hin Waamin jijjiirra. jaalatu waamin hin jaalatu waan akkana amma sirra odoo bu'ee odoon boksi ishee argee qollee si gaffa faa obboleettiiti yaa mana kanaan illee bilooks hin godhu dubbiseera naaf deebisuu dide malee qoy ganaa sirraa bu'ee dhukkee sirraa kaasa yaa Lakki obboleettiiti. qoosaa jirti. Qoosaa akka ishiin qoosaa jirtu naa gala beekuma gooti taphaaf. Asheen nagaa asheen nagaa Habiibti mucaan nama abbaa manaa qabdu mucaa keenya nan beeka roomi dhiisi roomi. Waamin qalliin beeyani waami ashee No, no, asheedha dhugaa rabbi abbaa obboleessa mana keeti. abbaa manaa qabdi isiinillee mucaa biyya kootiiti. Hiriyaa kootillee dhiisa hawwi maa inni. Waamin qalbii kan hin beeku. Ani immoo akka irra lolu barbaada beektu waamin ani immoo irra lolu icciitii hin baasini. Masii koo maaliif seete? Akkuma micoon duratti jette sani. Baay'ee ani waamii namni ana caalaa mala isaa beeku haadha isaa wanta hin jira wanni jiru natti fakkaata. Haadha isaa Anoo adda anoo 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 hin beektu mirga hin beektu ashee rabbi kan obboleecha eeyyen obboleecha isaati eeyyen garuu haga ani beeku hin beektu mala isaa. Asheen kun mucaa wallaggaati roomi. Lakki waamiidhaan obboleechuma. Ah, okay. Bareeda. Numaatuma. እና ashee kun beektu obboleecha isaati eeyyen garuu agana nama isaa beeku hin beektu. Liifama si gaafachaa itti dhuftee. Maaliif akkana si Wanti malee akkanaa miti roomiiti qoosaa maaf. Nan beeka. Haadhoo koo nan Ijoolleen beeka. booda qoosaa jaallanna bar. Qoosuma wayya waamin dhugaa nama guddaadha kabajamee ትክክል ለምን waamin dhugaa rabbi isin namni amala abbaa manaa ofii jaartii isaa caala beeku jecha jiraree masiiti yoo namni biraatu nan beeka nan aarayyuu Qinaatiin sun asuma jammara. Ee hin jiru waan nu jiru dubbadhaan. Waanuma jiru dubbadhaan ishee. Ana akkatti Ee inde. Maali akkamitti kanan hin beekne namni akkamitti beekan jedha kaate kikilaan illee deemasi. Waan ati hin beekne waan abbaan beekanaa hin beekne tokko namni akka biraa akkamitti beekuu danda'a. Jechuun Abbaa manaa fi haadha manaa jechuun ashee ati jaartiin qabdu yoo ta'e siin ibsa. Abbaa manaa haadha manaa jechuun qaama tokko nama tokko jechuudha. Lama osoo hin taane nama tokko. Qaamaan garaa gara jiraachuu danda'u garuu eenyummaan Quxurii tokko isaanii garuu. dhiigdi isaanii nama tokko. Quxuraan jiru. Kanaaf abbaa manaa koo እንደውም haadha caalaa haadha caalaatti kan beeku siiroomi. Gaafa abbaa manaa kee abbaa manaa keef haadhas ta'uu qabdaa obboleettiis ta'uu qabda waan hunda ta'uufi qabda amala isaallee irraa beekuu qabda. Gaashee waami amma ati haadha manaa teeti mee maal fa'a gaafii masiin na gaafatte kanaaf ati roomaanii maal fa'ame abbaa manaa bichaadha. Ana gorsaa kiyya dheellaal akka duraatitti. የእውነት መካሪዬ ነው። ከሁሉም በላይ መካሪዬ ነው። Sirriitti na gorsa. Cimina kiyya yeroo hunda natti hima beektaa. Dadhabbina kiyyallee immoo akkasumatti natti hima. Dogongorri kee kana ciminni kee kana jedha. Kan kanaan dhalaan beeku. Baay'ee soonnoon jedhu biizii warra taanuuf. Baay'ee mata duree baay'ee naasuuf nu. Waami sifaati manaa ta'e maali? Neetwoorkii isa qabe. Neetwoorkii isa rakkisaadha. እና ashee koo sin kabajaa ጊዜ duratti akkasitti nu qaldumaa faasufne taphumaa faasufne bultii kan ta'u isinun beektu haa eega qabeenyi fi fuulli malkiin tidaarii hin taane maal akka tidaarii ta'e wanna beektaniif isarratti rabbis naa jabeessu sammuutti yaaddasin yaa kennu akkuma waamiin jedhe bushooftullee odoo taatee dubartiin xiinsammuu barbaaddi hamilee barbaaddi bushooftum ofii san bareeffachuudha dhiirri ofii isaatii bareeffachuu hin danda'a lammi dhuumaa rabbiiti wanna ta'edha. Bareedduun keecha bishaan immoo jira bara kan dhalli bareedee keechi bishaan jira isa akkam gootu kan marra ala ala bushaa isa wayya bara keecha bushaa warra masiifi ala bushaa isa wayya ala ወ በብዙ ነገር ነው የምታስተካክዩ። እግዚአብሔር ከሰጠሽ ስጦታ ሌላ ራሱ ዋና ማትኑ bareechuu dandeenya. Immoo dubartiin tun beektu uumama rabbuu duraa bareechee nu uume harka caala immoo kan ofiin of bareechinu caala. Kan ofiin of bareechinu caala waan ta'eef dhiiratti immoo ani naman ofii kiyyaa jaaladhetti waamitti amma ani lameen ባሌ ዝንጀሮ አይሆንም። ከወደድኩ ለእኔ ያ ሰውዬ ሞዴሊስት ነው። በቃ በቃ malki isaa sitti mul'atu bara. Dubar dhiirri akkas ta'uu qaba. Dubartii takka yoo jaalattan funyaan ishii qaxxi jedhee miti. Rifeensa ishee as dhufee miti. Kun akkuma rabbi galanni haa akka masii bareedduu moonaaliza kana miti. Kan nu laaluu qabnu maalidha? Miti nama siqi. Isa san ብቻ donte ውስጥ ደግሞ ማለት ግድ ነው። Amma harki caalle kan nu balleeche maalidha? Gubbaa laaluu keenya. Keessa laaluu dhabuu keenya. Kan keessa laalu immoo rabbi gaditti nullee ምንድን ማድረግ ነው? ራስን አለመጣል፣ of gatuu dhiisuu፣ of gatuu dhiisuu። Wanni kun borbee ፈራሽ ነው መስዬ ለጊዜ እኮ ነው ተሸክመን የምንሄደው። Wanni kun akkasii rabbi nutti kun በቃ ከጊዜ ከአመታት በኋላ እኮ ሀጅ ነው ይሄዳል። Kan nurraa hin deemne garuu maali? Laphee qulqulluu sammuu gaariitti yaaddu. Eeyyee dhiifamaa sinaan kabaja haasaa keessanuma rakkoon hin jiru ashee keenya kanaadha jenna. Obboleecha koo waami wanni haasoftuu jiraatte namni galateeffattus yoo jiraatte namni fakkeenya fudhattullee yoo jiraatte nama 230 nu laalamee sirratti dubbadhu ta'u fannu jenna. Kabajama ulfaadhaa warri qoosaa qoostanis nu kofalchiistanii. Nagaa murtee koo akka bulu. Maaltu jira beektu? Waa baay'ee isaa saasofneerra, waa baay'ee isaa saasoftaniittu roomiinis masiinis. Akkuma waliigalaatti manni utubaa malee hin bareedu. Abbaa manaan immoo utubaa manaati mitiire. Utubaan sun otoo mana sana ilaa ka'ee manni sun inuma jiqa. Abbaan manaan immoo haadha manaa isaa sana fakkeenyaaf osoo mana qabaatee jiru osoo ijoollee qabaatee jiru mana isaa sana dhiisee deeme taanaan manichi inuma jiqa beekamaadha. Maaliif manni abbaa malee abbaa manaa malee hin bareedu. Akkuma waliigalaatti qoosni irraa, kolfini irraa, boonyi irraa, boochifni irraa kana hundarraa waa baay'ee baranneerra nuyi. Kana hundarraa waa baay'ee baranneerra. Jalqaba namni badii ofirraa dhabe yookiin immoo namni dogoggora hojjedhee hin beeku jedhee as gubbaatti bahee dubbatu yoo jiraate ofiin of gowwomse. Eenyumti keenya dogoggorreerra, eenyumti keenya balleessineerra. Badii sana tokkoffaa Waaqayyoon dhiifama gaafanna. Inni jalqaba. Yaa Rabbi, ati kan hanga hoonaa hanga hoonaayyuu osoo hin beekin dogoggorre, Rabbi dhiifama nuuf godhi jenna. Isaan gaditti hoo maaltu jira? Roomi, tokkoffaa mana kana keessa eenyuun galateeffadhaa? Akkuma haadha manaattis, akkuma beekumsa keettis, akkuma gorsa keettis suman galateeffadha. Maafan akka si galateeffadhu beektaa? Tokko tokko, anillee nama badaa ta'e ni miti. Of badaa of gochuuf osoo hin ta'in, egguman si walitti dhufeeyyuu kuni jijji kuni hundumti isaa hiikamee, akka inni duraa keessaa bahee gatamee bireeniin biraa naaf gaxxamame natti fakkaata. Waa baay'ee baradheeraan. Waa baay'ee baradheera. Kanammoo na barsiisuu keetti baay'een si galateeffadha. Isa yaraas, isa gaariis. Yoon dogoggore, dogoggora koo sana akka dogoggoraatti ilaaltee hin beektu. Dogoggoru an nan dogoggora. Dogoggoruma dogoggoraa oolu sana garuu akka dogoggoraatti ilaaltee hin beektu ati. Maaliif? Waan na beektuuf? Maaliif? Garaa koo waan beektuuf? Maaliif? Laphee koo waan beektuuf? Si galee? Kana hundammoo dhibbaan dhibba amanamee mana kootiif, jireenya kootiif akkan jiraadhu immoo kan na godhe jabina kootiyyuu miti, dhugaa jabina keeti. Dhuguma ammasi amma gaafa haasofnu nama hin beekneef waa fakkaachuu danda'a. Obsan qabu turen yeroo baay'ee. Obsan qabu. Jireenya koo keessatti nama sobuun barbaadu, ofis sobuun barbaadu. Yeroo hedduu namni dhugaa dubbatu immoo dhugaa akkan arganne hin beekta masi. Namni dhugaa haasa'u dhugaan argatu. Gonkumayyuu. Argatu.